Macaafa Yoonaas raajichaa boqonnaa tokko. Yoonaas hojii itti waamame dhiisee iddoo biraatti ka'uu isaa. Gaaf tokko dubbiin Waaqayyoo gara Yoonaas ilma Amiitaayii dhufe. Ka'i gara Nanawwee mandara guddittii dhaqi. Hammeenni namoota ishee guddatee na bira waan ga'eef irratti labsi jedhe. Yoonaas garuu isa dhiisee fuula Waaqayyoo duraa mandara Tarsheeshiin baqachuudhaaf ka'e. Mandara Yoopheetti gad bu'ee markaba Tarsheeshii dhaqu argatee inni warra markabichaa wajjin adeemuudhaaf gatii isaa baafatee fuula Waaqayyoo duraa gara Tarsheeshiitti sokkuudhaaf keessa hin lixe. Waaqayyo qilleensa jabaatti kaasee Yoonaasin adabuusaa. Yommus Waaqayyo qilleensa jabaa galaanichatti kaase. Bubbeen humna qabeessis galaanichatti waan ka'eef markabichi caccabuu bira ga'e. Yeroo sanatti warri markaba oofan in sodaatan. Namnis adduma addaan gara Waaqayyoo isaatti iyye. Akka itti salphatuuf mi'a markabicharra galaanatti gadi dadarbatan. Yoonaas garuu kutaa markabichaa keessa lixee ciisee rafees of gatee ture. Ajajjuun markabichaa immoo isatti dhiyaatee, akkamitti akkas of gattee raftaa? Ka'i, Waaqayyoo kee waammadhu. Tarii Waaqayyo kun akka nuyi hin banneef nu yaadata ta'a jedhe. Kanaa booddees warri markaba adduma addaan, wanti hamaan kun sababii eenyuutiif akka nu irra ga'e beekuudhaaf kottaa muka buufannaa waliin jedhan. Kanaaf isaan muka buufannaan mukti Yoonaas irra bu'e. Kana irratti isaan, wanti hamaan kun sababii eenyuuf nurra ga'e? Hojiin kee maali? Eessaa dhufte? Biyyi kee eessaa? Sanyiin kee maali? Nutti himi ittiin jedhan. Inni immoo, ani Ibricha Waaqayyoon isa Gooftaa ta'e, Waaqa irraa jiraatu, isa galaanaaf lafa uume nan waaqeffadha jedhee isaaniif deebise. Inni waa'ee ofii isaa waan isaanitti himeef jarri fuula Waaqayyoo duraa baqachaa akka inni jiru hin hubatan. Kanaaf isaan guddaa sodaatanii, maali ati attamitti akkas goote ittiin jedhan. Galaanichi ittumaa dabalee hunkuramaa waan adeemeef isaan, galaanichi nu irraa akka gab jedhuuf attam si goonu ree jedhanii isa gaafatan. Kana irratti Yoonaas, fuudhaatii galaanicha keessa na buusaa, yoos galaanichi isin irraa gab in jedha. Bubbeen humna qabeessi isinitti ka'e kunis sababii kootiif ta'uu isaa anoo beekeera isaaniin jedhe. Jarri immoo markabicha deebisanii gara lafaatti baasuudhaaf jabeessanii in mooqan. Garuu hunkuramuun galaanichaa isaanitti dabalaa waan adeemeef kana gochuu hin dandeenye. Yommus isaan Waaqayyoon isa galaanaaf lafa uume waammatanii, adaraa yaa Waaqayyo, lubbuu namicha kanaa nu harkaa barbaaddee nu hin balleessin. Akka warra dhiiga nama balleessaa hin qabne dhangalaasanittis nu hin lakkaa'in. Yaa Waaqayyo, kana akka sitti tolutti situ hojjete jedhan. Yoonaasin immoo fuudhanii galaanicha keessa buusan. Galaanichis hunkuramuu isaa isa sodaachisaa hin dhaabe. Jarri ittuma guddisanii Waaqayyoon sodaatan. Waaqayyoof aarsaa hin dhi'eessan, wareegas in wareegan. Macaafa Yoonaas raajichaa boqonnaa 2. Waaqayyo yeroo sanatti qurxummiin guddaan tokko achitti argamee Yoonaasin akka liqimsu godhe. Akkasitti Yoonaas garaa qurxummichaa keessa guyyaa 3 fi halkan 3 ture. Yoonaas Waaqayyoon kadhatee oolfamuusaa
Yoonaas immoo garaa qurxummichaa keessa Waaqayyo isa Goofticha in kadhate. Yaa Waaqayyo, ani rakkina koo keessatti sinan waammadhe. Ati yommus ana jalaa in awwaatte. Garaa iddoo lafa jalaa keessaa sitti nan iyyadhe. Ati immoo sagalee koo anaaf in dhageesse. Ati tuujjuba keessatti, garaa galaanaa keessatti na darbatte. Bishaan humnaan lola'us ana marsee ture. Dha'aan keef tuulamee darbatamuun bishaan keetii hundumnuu ana irra in yaa'ani. Yommus anoo fuula kee duraa gatameera. Deebi'ee mana qulqullummaa kee nan arga laataa jedhee nan yaade. Bishaanonni mataa koorra yaa'anii lubbuu koof in sodaachisan. Tuujjubni na marsee margi bishaan keessaas mataatti na marme. Yommus ani gara hundee tullootaatti, gara biyya danqaraan isaa bara baraan ana irratti cufametti gadi nan bu'e. Ati garuu yaa Waaqayyo Gooftaa koo boolla gadi fagoo sana keessaa fayyaati ol na baafte. Yeroo lubbuun koo na keessatti gaggabdetti yaa Waaqayyoo ko, ani sin yaadadhe. Kadhanni koos mana kee isa qulqullaa'aa keessatti gara kee anaaf in dhufe. Warri waaqayyoolii tolfaman warra waa'ee hin baafneef safuu buufatan. Waaqayyoon isa gaarummaa isaaniitti agarsiisuu hin dhiisu. Ani garuu sagalee galataatiin aarsaa siif nan dhi'eessa. Wanta an wareeges nan baasa. Fayyisuun kan Waaqayyooti jedhe. Ergasii Waaqayyo qurxummichatti hin dubbate. Inni immoo gara lafa gogaatti baasee Yoonaasin ol deebise. Macaafa Yoonaas raajichaa boqonnaa 3. Yoonaas lafa Waaqayyo itti ergee ture dhaquusaa. Ergasii dubbiin Waaqayyoo si'a lammaffaa gara Yoonaas dhufe. Ka'i gara Nanawwee mandara guddattii dhaqi. Wanta ani akka ati labsitu sitti himus irratti labsi jedhe. Kana irratti Yoonaas akkuma Waaqayyo isatti himetti ka'ee gara Nanawwee dhaqe. Nanawween fuula Waaqayyoo duratti iyyuu mandara baay'ee guddoo turte. Gara tokkoon lixanii gara kaaniin ba'uudhaaf adeemsa guyyaa 3 hin fudhata ture. Yoonaas mandarattii keessa lixuu jalqabe. Adeemsa guyyaa tokkoo erga adeeme booddee Nanawween garagalgaluudhaaf guyyaa 40 duwwaatu hafe jedhee labse. Warri Nanawwee gara Waaqayyootti deebi'anii ooluu isaanii. Warri Nanawwee dhaamsa Waaqayyoo kana amananii fudhatan, gurguddaan xixinnaanis akka soomaniif labsanii uffata gaddaas in uffatan. Dubbiin kun mootii Nanawwee bira in ga'e. Yommus inni teessoo isaa irraa ka'ee uffata isaa isa suura qabeessa of irraa fuudhee uffata gaddaa uffatee daaraa keessa hin taa'e. Achumaan mootichi guutummaa mandara Nanawweetti labsiin akka labsamu hin godhe. Labsiin ba'e sunis mootichaaf gurguddoota isa bira akka abboomametti namni, sa'i, bushaayeen, horiin qe'ee warri kaanis waa afaaniin hin qabin, marga hin dheedin, bishaan iyyuu hin dhugin. Namniif horiin gadda haa uffatan. Jabeessaniis gara Waaqayyootti haa iyyan. Namni adduma addaan karaa isaa isa hamaa irraa, irree isaa nama irratti argisiisu irraas haa deebi'u. Waaqayyo isa fiduuf yaade dhiisee in deebisa ta'a. Maaltu beeka? Akka nuyi hin badneettis aarii isaa isa finiinaa irraa in deebi'a ta'a kan jedhu ture. Waaqayyo kana gochuu isaanii karaa isaanii isa hamaa irraa
deebi'uu isaaniis in arge. Kanaaf inni wanta hamaa isaanitti fiduudhaaf dubbate sana in dhiise, irrattis hin fidne. Macaafa Yoonaas raajichaa boqonnaa 4. Aarii Yoonaasiif araara Waaqayyoo. Yoonaas waa'ee kanaaf baay'ee dallanee aaree in boba'es. Yommus inni Waaqayyoon kadhate, "Maaloo yaa Gooftaa, utuun biyya kootii hin ka'in inni ani sodaadhe isuma kana mitii ree? Ati Waaqayyo araara qabeessa, o'aa qabeessa, aariitti suuta jedhaa dha. Gaarummaan kee baay'ee dha. Wanta hamaa fiduuf jettes in dhiifta. An kana beekeen harka si dursee Tarsheeshiitti sokke. Amma immoo yaa Waaqayyo, ani jiraachuu irraa du'uu anaaf wayya. Adaraa lubbuu koo ana keessaa fuudhi" jedhe. Waaqayyo immoo deebisee, "Ati aaruun siif in ta'aa ree?" jedheen. Yommus Yoonaas mandaricha keessaa ba'ee mandaricha irraa gara ba'a biiftuutti goree taa'e. Achitti godoo baala walitti qabatee wanta mandarittiitti dhufu hamma argutti gaaddisa isaa jala taa'e. Yommus Waaqayyo Gooftaan biqiltuun akka qobboo biqile gaaddisa isaa mataa Yoonaas irra buufatee dallansuusaa akka itti fooyyessuuf godhe. Yoonaas immoo biqiltuu sanatti baay'isee in gammade. Borumtaa garuu yeroo boruun baqaqutti Waaqayyo raammoon tokko biqiltuu akka qobboo sana akka ciniintu hin godhe. Biqiltuun sunis in goge. Yeroo aduun baatetti immoo Waaqayyo qilleensi ba'a biiftuu inni gubaan akka isatti qilleensa'u in godhe. Aduunis amma Yoonaas gaggabutti mataa isaa waraane. Yommus inni, "Jiraachuu irraa du'uu anaaf wayya" jedhe du'uu in hawwe. Waaqayyo ergasii Yoonaasiin, "Ati waa'ee biqiltuu sanaaf aaruu hin tolchite" jedhe. Inni immoo, "Ani hamma du'aatti aaruuf iyyuu nan tolche" jedhee deebiseef. Waaqayyo garuu, "Ati biqiltuu waan tokko itti hin dadhabiniif, isa hin guddisiniif, isa halkan tokkotti ba'ee halkanuma tokkotti immoo badeef in gaddita. Mandara Nanawwee keessaa namoota 120,000 20 irraa caalaniif horii qe'ee baay'eetu jiraata. Namoonni ishee keessa jiraatan sun warra bitaaf mirgayyuu gargar baasuu hin dandeenye dha. Egaa ani immoo mandara guddittii namoonniif horiin hammasii keessa jiraatan kanaaf garaan ana hin jibbuu ree?" jedhe.